Obboleessoo kiyya dura dursa aadaaba shari'aa baradhu. Ulamaa'iidha namni ati irra waraabdee haasayaa jirtu. Ilmiin xixiqqoo siin jarjarsiin. Lil ulamaa'i aaraa'uun ulamaa'iin aaraa'a qaban. Sirrii jiran fatwaan isaanii. Akkuma sana mootiniin kabajaan itti dubbadhu. Fatwaan kee sirrii miti. Kana fatwaa gootaa jettaanii subhaanallah. Fuuloo ittiin guddifachuufi fatwaan sheekaa sirriidha. Intala takka yoo gurbaan fuudhee danqaraa keessaan badee ni kenni hidhamaa. Hin hidhamu warra jedhe jira saddalli zariyaa karaa cufuuf jecha. Osoo ammootiin hin hidhama jedhanii ka oofan tahee burillee tokko danqaraan keessaan dabra. Walaakin intala takka harka qabatee deemuun haraama. Yoo ittiin dabalamin ni kenni hin hidhamu. Fudhatee manaa bahee danqaraa keessa taratuuniin butatuuniin haraama. Yoo ittiin dabalamin ni kenni hin hidhamu. Walaakin sheen fudhatee manaa bahuu sanuu osomaa ittiin dabalaminuu ni kenni hin hidhamuu jedhan. Dhugaa jedhan saddalli zariyaa karaa cufuuf jecha. Burqa birootu danqaraa keessaan tarata. Haala namaa laalanii fatwaa godhuun ni jira. Haala zamanaa laalanii fatwaa godhuun ni jira. Hadiisa daciifa tokko sahiiha jedhanii himuun ni jira. Haala namaa laalanii haala zamanaa laalanii. Namni tokko hadiisni sun isa biratti yoo ammootiin ka toceeffamu taate yoo hadiisni sun isa biratti ka bu'aa hin qabne taate hadiisni bu'aa qaba faayidaa qaba yoo ka isa sodaachifne taate yoo isa ka ammootiin badii sanirraan deebifne taate hadiisa biraa daciifa ka sodaachisu sahiha godhanii isatti himuun ni jira. Hadiisni sahiini tokko itti himanii isa biratti yoo kalaafu taate yoo waan sanirraa deeffamuu dide yoo waan sanirraa gorfamuu dide hadiisan itti himanii hadiisa inni ammootiin sodaatu daciifallee haa taatu sahiha jedhanii itti himuun ni jira. Sheen illee karama kana laalan intala takka harka qabatee yoo manaa bahe ni kenni ni hidhamuu jedhan. Dhugaa jedhan karaa cufuuf jecha saddalli zariyaa maan maa waraa'a dhaalika rabbi quraana keessa jedhe maan alfaadha umuumaati dhugaa. Kadhaaka man wamaa tufiidaani maca kullal umuumi yaa ukhayya fasmacaa. Dhugaa umuuma kenniti. Walaakin ammoo haala namaa laalanii haala zamanaa laalanii fatwaa godhuun ni jira. Akkamitti adaba dhabdee ilmiin xixiqqoon ammootiin si ariite sheekaa gana ga'u ulamaa'i dabar. Fatwaan kee sirrii miti. Fatwaa akkanaan godhin jettaani sirrii jiran sheen ilmi yoo hin qara'in ammoo deemii qara'i. Ilmiin sii hafti. Osoo ilmi ammootiin hin beeyte sila akkanatti hin dubbattu. Saddalli zariicaa waan jedhamuuf dubbatan sheen har'a karaa bantaa sheekaa akka keetii kana xossollee ganda keessaa ammootiin ni kaa'e ijoollee ammootiin danqaraa keessatti batte ni kaa namni hidhusii birrii ittiin nyaatta kaa ganzaba ittiin nyaatta kaati karaa santus jalaa cufamaaf ammootiin sheeka ammootiin arrabsu gatteetta sheeka ammoo fatwaan sirrii miti jechuun gatteetta sammuu keettu sirrii miti abboo sheeni sirrii jiran fatwaan isaanii sirrii saddalli zariyaa karaa cufuuf waan jedhantu jira. Maali kun eessumaa ayyaati sheekuliin xixiqqoon akkana.